Haacaaluu Professional Studio. Hello Senaku. Mali bilbilan kaastu haa ta'u. Baay'ee dhibbadhee tanaan isii bilbileen barlu. Eessa jirta? Kunoo manaa gadi ba'ee tanaan balbala keenya dura taa'aatiin jira. Maaloo dafii kottume baay'ee dhibbadhee jira maal. Dafii maal. Kenna ko. Fayyuma. Akka? Nagaadhaan qaba. Fayyuma. Maal dafa kenna? Maal taate? Shagamisi. Lakku maal taane? Itti koobaan ijee gadi jira. Maal taate? Waan an godhanaan uummata qabnaan gara keetti biqilate. Daawwaa harmee kooti. Harmee koo akka isheen baay'ee dhukkubsachaa jirtu hin beektu. Amma immoo daawwaan isheedhaaf kenname daawwaan isheedhaaf hojjetan osoo daawwaa biraa waan ittiin haati koo kunoo
Otoo nani lubbuun jiru otoo nani mul'atu akkasuma. Lubbuudhaan kan dhufan jira. Seena. Harmee koo dhabee jedhee maal akka ta'u maal akka hin godhu. Kennaa koo isi maaloo akkasitti abdiin kutate anis bukkeetiin jira harmee kee jechuun harmee koo miti maaliif akkasitti abdii kuttee akkasitti cinqamta kennaa koo maaloo akkasin ta'in isaa kennaa tole kanaaf maaliif akkasitti cinqamta garuu meeshi maal gochuun danda'a haati koo na jalaatti dhibamte erga daawwaa harmee kootii fitee dhibamuu kuma ishee kanarraatii ishee fayyisuu hin dandeenyeeti. Yeroo isheen dhibamtu yaalsifachuu erga hin dandeenyeeti. Yeroo isheen beeloftu laadhuuf erga hin dandeenyeeti. Beela ishee baasuu hin danda'u taana. Daara ishee baasuu hin danda'u taana. Ani harmee kootiin dhalachuun koo hiikamaa hin qabu. Ofumaatiin dhaladhe jechaadhaan bara. Kennaa koo akkasitti hin cinqamiin maaloo kennaa koo isi waaqayyo jira nutiinis nu gargaara. Kanaaf iyyuu harmee keenya hamma dandeenyu tattaafanneetu hin yaalsifannu. Tole maaloo na dura hin cinqamin. Ofiif cinqamtee akkasitti fayyaa kee dhabdaa bar kennaa koo. Mee maal godhu? Nama meeqa gaafannee nama meeqa irraati akka idaan irra jiru akka kan nama meeqa irraati kun hanga yoonatti otoo deebisin akka jiru ni beeku. Amma otoo nama gaafannee eenyutu nu laachuu danda'a? Haati koo na jalaa jiru. Maal gochuun danda'a asirratti? Kennaa koo ani jira. Waan fedhe haa ta'u. Nan beekasee wanti na sodaachisu waan baay'ee jira keessa maal akka kunuunsu maal akka jiru seena. Seena. Waa tokko waadaa ani siin ala jiraachuu hin danda'u. Ati anaaf agartuu ija kootii. Siin ala onneedhaan nan onnee kootii illee akka isheen dhaabbattu ni beekta. Kanaaf sababa harmee kootiif sababa dhabinsa kootiif sababa harmeen kun jalaatii miidhamteef immoo siinis immoo si dhabuun barbaadu. Harmee koos dhabee siinis gaafa dhabu baay'ee si jalaatiin miidha. Gatii kanaaf yoo wanti fedhallee na mudate rakkoon fedhallee yoo nu mudate akka ati narraatiin fagaate akka ati nan galte akka ati na faana jirtu abdiin qabu. Kanaaf maal rakkoon fedhe yoo dandamannee keessa darbine jaalala keenya akkuma kanaan duratti akka gara fuulduraatti ceesifamu. Akka waliin hawwii jireenya keenya sana jiraannu waadaa naaf galu yoomuu akka nan ganne. Kennaa koo hin beektaa miti ani siitiin dhiisuu miti siitiin otoon arginu guyyaa tokko oolee akkam bullee hin beeku. Kanaaf kennaa koo ani siin dhiiseen jiraachuu hin danda'u. Kennaa koo haga dhumaatti ani kan kenne siin jaalladha waadaa siif hangala. Tole naaf jiraadhu. Maal taate mucha? Alama jechuun immoo haroo wajji bu'uun gabaana kun. Nama laalte mooyyu? Ana garaadhaan bara. Maal taate joo mucaa? Kennaa. Maal taate maanni mamaa yaadan baddee? Maanni? Lakkumaa yoo taane. Maanni takko jira? Maazariin kee nagaa isaaniiti miti? Maal nagaa qabu? Akkuma beektu ati wanga yoonaa ona jijjiiramne jechuudha. Kan ishee gaduma malee yoo deedeessummaayyuu amma humna koo fiigee dadhabu maal gochuu danda'a? Kennaa. Si qofa miti. Nullee kallattii hundaan fiigaa jirra. Harmeen kee harmee kee. Nan beekaa bakka akkasii faana jirtu. Seenaatti illee amma isa itti beekennaa aartii buna biraatti fiigee Kennaa. Amma bari seenaan nama laaltee haa ta'u haarii keessa galtee haa ta'u baay'ee miiraan socho'aa jirti. Natti buutee darbite. Otoo itti iyyuu naatee darbitee bari. Walabbitanii ture amma. Naan dhaabattee na dubbisuu diddee. Isi anatu ishee jeeqe itti mun balleessanetu. Waa'ee harmee kiyyaatti mee jennaan isheenis baay'ee jeeqamteetu na biraatti deeme. Furmaata waan gootu qabdeetudha isheen. Maal akka goonu hin Inni kenna. Inni batiin rakkoon tokko hin jiru. Nuyi sammuu humna keenya waliif gaffiinne harmee kee yaalchu. Inni batiin atumti nagaa nuu ta'e. Inni batiin jette. Machi. Erga harmee koo wal'aannachuu dandeetti.
Maka harmee koo yaalsifachuu dandeenya. Harmeen koo anaan argachuu. Anaan da'uu isheetti maal fayyada? Maaliif akkas jettaa? Kenna! Bara otoo anatu dhibamee ciisa ta'eeti harmeen koo boolla seenteetu boolla kana baate na fayyada. Ani uumaa gochuuf hin gadhu. Anatu xiqqoo natti dhaga'ameetu malee. Kan biraaf illee maali? Rakkoo tokko hin jiru. Kallattii hundaan waliif gaffineetu maallaqa barbaannee harmee keenya yaalchi. Kenna! Atutti qofti nu obsi. Tole kenna. Nan dhufa. Amma dhufa. Tole. Nangale dubina na enna yadu ulfata da nangale dubina na jalali dume amalola afkate mutu jate ansi shake akasin sinikate ulfata da amala jijirate anis beke kalbi ke sipolate ulfata da farda gulu fin bekne sakala ni halangera lenjisu mala godu jalali sisinofna ulfata da sosabini lebisu imala pagoyane walimbone hirkotani tappa jalalambane midagini keana kiyesuma jecha turre hankina waligunne harra gorsa kodide nannagesu naifata karenga dantane rafame utubanko jiguflata sodade maliade jalalenko indubbatu keessa keetti gungumta waliinonne manni korre argita wal jaalachuun yoon taane garaadhaani makaaf malee maal godha qubeellaani indubbatu keessa keetti gungumta waliinonne manni korre argita wal jaalachuun yoon taane garaadhaani makaaf malee maal godha qubeellaani. Sena! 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 Maali? Oh, gara sidha. Maali? Amma kana fiiksiste. Biyyi nagaadha miti maa fiigdu? Mataa kiyya hedduu na dhukkubaarra kanaaf jedheni gara sidha. Maal taate? Callisee nama. Kennaa kana walitti buutaniitu? Lakki kenna faana maal walitti buna yaadumaan harmee isaa hin beektamiti hedduu isaan dhukkubaati. Kanaaf immoo daawwaa kamitti bita kan qabanitti hedduu isaan dhukkubaarra kanaaf waan godhatee jira karaa. Sena! Amma iyyuu waa'ee keenyatti dubbachaa jiru. Anis isa biree deemeen ture beektaa? Baay'ee dhiphataa jira kennaan. Kennaan immoo harmeen isaa kennaa malee waa tokko kan qabne beekta. Sena! Otuun fala qabaadhe yeroo kana otuu yaalchisee illee maal ta'a? Wanta kafala dhabeetan jira gara dhuguma siin jedhama. Amma ni kafala kan kana beekta? Boochaan imimmaan hin fayyisu hin dandeenye beektaa? Kanaaf Sena! Kennaa baay'ee ni jaalattaa? Eeggee hedduun jaalladha lubbuu koo gararraatti hin beektatu. Kennaa ni jaalatta sana waa danabbe. Tole garaa koo waan barbaadellee haa ta'u waan kenna harmee kennaa kan fayyisu taana dhuguma siin jedha maal lubbuu koon ta'e maaloo gara. Kennaa akkas taanaan wanti sitti mukana icciitiidhaan qabatta beektaa? Tole Kennaa baay'ee ni jaaladha. Baay'ee illee kan kabaju beekta. eeggee Akkas taanaan namichi baay'ee abbaan qabeenya tokko tollaa keenya jira beektaa? tole Yeroo hedduu waa'ee kee dabarsee natti himaa ture. Intala kana akkan jaaladha. Baay'ee nan jaaladha naan jechaa ture. Ani immoo kennaa waan hin jaaladhuuf dabarseetti silaachuu hin barbaade. Amma garuu kennaa maallaqni baay'ee akka barbaachisu waan hin bareef dirqamatti silaachuun koo amma na barbaachisa. Kennaa abbaa qabeenya kana jaaladhu. Abbaan qabeenya kana yoo jaalatte namtichi maallaqa hedduu qaba. Maallaqa hojii kennatti ati eenyummaa kootti kennite inni maallaqa siif kenna. Maallaqa kanaan kennaatti kennine kennaan harmeesaa ni fayyada. amma kanaaf hin galle gara jechuun maal jechaa jirtas? Namtichi si jaalateera. Jaaladhu. Jaaladhu waan isin jedhu waan isirraa barbaade guutiif inni maallaqa nuuf haa kennu. Afachu si galee jira. Isa wajjin ciisinaan jechaa jirta bar. Maarra koo qabane yoo achiifte. Adoo saala kootu naan eeyyamuu malee yoo faana ciise maallaqa argate natti tola bara. Afachu si galee jira waan ati dubbachaa jirtu. Ani hangam akkan kennaa koo jaalladhu otoo beektuuti isa waliin akkan ciisu na taasisa. Rakkoon qabu kenna. Kennaan barbaade. Inni gaa kana booddee ana seenaatiin arguu miti anatti dubbachuu miti ija kootiin si arguu hin fedhe. Tole Seenaa. seenaan jirti jettis
naannoo ani jiraadhu isin dhufi tole hiriyoomni keenya kanarratti hin ga'a. Waan isin jedhe sii galeera. Seena kennaa dhugaadhaan hin jaalattu too ta'e wanta xixiqqoo waan achitti mukana guutuuf hin dadhabdu ture. Wanta samma siin jedhe ulaagaa kana guuttee booda gaabbuu keessii wayyaatu. Garuu armeen kennaa yoo duute kennaan maraatee wayaa yoo gate horitti gaabbita. Dhaabi xuuri. Homaallee gochuu hin danda'u. Yaada keetti ittiin waliif galeera. Seenaa dhugaa kennaa akkati jaalattu reefuun bara. Rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Ani ifatiin mana kana fayyadamne armee kennaa du'arraa baraaruu qabna. Kottu. Naguma miti jirta fayyaa galakam gara. Maal jirra isinii bu'eessaan jiraannas inni lafarraa kan keessan inni waaqarraa kan keessan inni qilleensarraa kan keessan nuti biddeen akkatti fuunee afaan of kaa'u malee maaluma beekna. Isi kunoo amma gabaabumatti oduu gammachiisaa ajaa'ibaa tokkoon isinii qabadhee dhufe. Mucayyoon kanaan dura na nyaachisii mucaa kana harka koorraan gahii jechaa turtan xumuramee piroosesii hunda fixeenan dhufe. Intalli isintu barbaade osoo hin taane isin barbaaddee gara keessan dhufte. Baga gammaddan. Mucaa kan baay'ees agarsiisee jiraam gara. Mucaa diimtuu otoo mana barumsaatii baatu diimtuu ija bareeddu tokko kan guntunni akkuma burtukaanaa namni hundi ishuu bakka jedhu maali intala kana wallaaltanii kunoo intala kunoo. Gara laaltan kanammaa na nyaachisuu qabdan. Waaw. Gati. Kanammaa nyaachuu qaba. Gati kaffaluun qaba. Garuu ulfaatti. Baay'ee ulfaatti. Birrii biraan dabartu. Birriidhaan. Mucaa manaati mee harkitanii toom? Isan barbaadan miti yaani. Mucaa manaan barbaadan bar. Maal taate? Baay'ee nama carraa qabeessisin. Kanaa birrii dhabinaan malee moo? Kan akkoo bakka kunii kan kutaa waltisiin jedhaa. Ayyee rakkoon kun iyyaaddeeyna. Kun immoo yeroo gabaabaa keessatti xumuree bilcheessee akkan sin nyaachifne kan mana tana ilaala. Isin namana. Ati immoo kanammoo kan kanaa olii hin dandeessa malee. Hidhii ishee argitanii ijumshii ilaala. Waaw. Miila ishiiti ilaali. Inni badii. Laali. Inni sosochootu ilaali. Nyaara ishii. Abii. Ayyee laali mee. Otoo mana barumsaatii baatee deemtu kun hin argitanii kana argattee jirta. Arguumaa inni fide harka keessa irraan kaa'e quncifadhaa nyaadhaa. Quncifadhaa nyaadhaa hoodhaa nyaadhaa. Amma anarraa maaltu eegama? Amma kan biraa mitiitii anarraa maaltu eegama? Maal seetan? Mucaa manaati. Eenyu bira ga'e hin beeku. Nama dhiisaa fi tafkiin karaa ishii hin baane. Tafkiin karaa ishii hin baane. Gara. Kanaafuu namni garaan garaa isaatiif du'aa jedhu. Ati nama abduuta rakkataa abduuta biyya abduuta. ani garaa kan isin fayyane kan isin hin duune eenyu fan du'a ani garaan afuuftuun mandara keessa amma garraa maaltu eegama? isin birriiqoo maallaqa hin barbaachisu mucayyuu kana waan akka meekaappii babbareeddee isin fuuldurannaa deemte garaan isin raabamuu qaba. Kanaaf meekaappiidhaaf waan barbaachisu Kanaaf boossi. maallaqa. Kanaan booda garaan immoo waan irraa barbaadan irraa argattan Maallaqa oo ta'e. Eela. garaan garaaf du'a jedhu garaan garaaf otoo hin taane saba saaf kan itti keessatti kanaaf du'a. Simbeeyna jira. Sobdu waa meeqa namaan jettee sobdu. Asin amma Mandara kee deemte sobduuf. nyaadhaa waaqayyo isiniif kenneera nyaadhaa garuu mucaa kana akka ishiin borsee irraan baqanne waanuma gurguddaa kana akkuma amma baaftanii kanatti baasaati ija ishii fuulduratti godhaa. Jira kunoo. As jira. Isin beekamu isin moo Maal tabame maqoof. naa jiraadhaa ani isinii jira ani isinii jira. Tole. Gara kuteessumame dhugaa ta'uma isin barumaan jennatum na kaa'e waaqayyo gaafsi na barsiisa. Ayyee galatooma homaa rakkoon tokko hin jiru ani immoo waa hunda itti meera deemee kilaasii isinii qabaa isin immoo kilaasii qabeen lakkoofsa isaa isiniifan bilbil. Isaan booda atattamaan konkolaatanii lafa hin jirtu fuutanii intala kana haasa saspeensi ishii godhu kun waanuma ishii gammachiisu kan itti haasaa maallaqa fuulduratti baasaa kanaan booda ishiin rakkinaaf sin barbaadde malee jaalattee sin miti. Tole. Kanaafuu omtuu rakkoon tokko hin jiru. Naa jiraadhaa sin. Isin moo? Ayyee.
Akkam jirta? Caaltu. Maal yoona ciisu? Maal taate? Maal taate? Omtuu maal taate? Hojii manaa kee taate hunda isaa xumuree gurra keetiin ga'uu dhabuuf. Caaltu hojii manaa kanaan dura ati naa kennitee irratti waadaa walii gallee deemne yeroo gabaabaa keessatti na dhageessuu qabda naan jettee fiigdee dhufee. Ahaa, dhuman dhageessee si dhufuu dide amma si dhufutti ture egaa rakkoo qabu. Caaltu abbaa manaa koo eessa akka nu eenyu waan akka oolu maal akka nu hunda isaa maal godhan akka qabnaan jedhe. Maarree ani oduu kan gammachiisaa oduu baay'ee biyya ofiin qabadhee fi dhufe. Oduutti dhaga'uu yoo barbaade durtii waraabaa Garaa mana namantu moo ani qashitti namantu? Sidiisuu fuuna oomuudhaan maallaqa qaba maallaqa. Garaa. Caaltu wanta ati naaf kenni hojii ati naaf kennitu hunda isaa irra ga'ee bira qaqqabee. Natti. Kana dhaquu barbaadan immoo waada wal biraa qabu sana akka korraan gahe. Garaa ana kanatti namantu? Sidiisuu oofuudhaan maaliif jennaan dubbiin maallaqaati. Kandee akkas taanaan baay'ee gaarii. Caaltu oduun ajaa'ibaa. Oduu ho'ituu inni qabatee sii dhufe abbaa manaa keenyatti akka ajaa'ibaatti jaalladhu. Nan jaalladha. Abbaa manaa keenya inni lubbuu kan dubartiisaaf kenna jettuun. Kenna eeyyee. Barattuu mucaa kilaasii baasee konkolaataa bukee baay'atoonni hoteela cidha keessatti gaggeeffatan sana seensisuu argeera. Ani naman garaa ni kana naman garaa anaaf isa walitti naquuf kana goota taanaan garuu akkasii dhumatee bade. Caaltu amantas amanuwaattas abbaa manaa kee argeera. Yoo barbaade dhiisii yoo barbaade deebii ciisi awwaan dhagachuun jiru. Fardeen nama jaalamalee kan waraana tobbaadha. Ani kana naman guddaan kana godhu. Ani kana naman. Hello Gara. Hello, Seekaa. Hoteela garaagaraa keessa naman jira. Maali nagaa miti moo? Qofaa kiyyeen jira. Seenaa bilbilee jennaan bilbila naa kaasu diittee maal akka ishiin taatiin beeku. Seenaa gatteettamoo har'a. Seenaa argee jira. Maal ta'ee ati bakka dhufaa jira. Oduu ajee yaada kan qabatee jira. Maali moo silaati waan guyyaa guyyaatti wanta haaraan nabdoof fakkaati. Maaltu jira wanti haaraan? Hoggaan sitti dhufe sitti hin qoyyu. Tole daafi kottu sinii achumaan jira. Tole. Tole daafi. Kennichu. Gara. Ken. Armee kee kam keessa jiru? Rakkattaa ture. Harmee koo amma daawwaa ittiin yaasisus qarshii argadhee tana jira beekte. Argatti moo? Ani nama irratti hin turii waliif gadi fiigee halkan qorra keessa guyyaa aduu keessa olii gadi fiigee waa'ee marmii keetti nyaatti sabar waa'ee boqaataa nurraa uffadhe. Kanaaf anillee amma seenaadhaaf akkuma nani qarshii sana namarraa argadhee seenaadhaaf bilbila illee jennaan seenaa bilbila naaf kaasu deetti. Seenaa jettan otoo waa'ee seenaa deddeebitee natti kaasu baatte baay'ee natti tola beekta. Kenna Gara. baay'ee akkasi jaalladhu na beekta akkasi kabajasu hin beekta. Waa'ee seenaa kamii jechaa jirta? Seenaa kiyya jechaa jiran bara. Eeyyanka seenaa ashumatti jaallattu seenaan na jaallatti lubbuu ishii naaf kenniti. Seenaan baay'ee na jaallatta jechaa turte miti. Gara. Anaaf seenaa gidduu wanti addaa akka hin jirre nan beeka durii kaasee kanan ati sirriitti cimsiteetu beekta. Kanaaf seenaa fayyaanii bara. Kenna na dhaggeeffadhu. Seenaan ishii natti akka malee na jaallatti jettu seenaan ishii natti shiidhaaf jettee halkanii guyyaa dhiphatu sun nama biraa afaan otoo ishii nuti isa deemtu dha. Gara haasaa biraan qabdu. Fida haasaa biraa qabdatee haasaa biraan afaan haasee. Hankanarraa waa'ee seenaa
calistee waan hin taane odeessitee yookaan waan hin taane natti himte anaaf ishee walitti buusuudhaaf hin yaadin. Kenna. Bar. An baay'ee waan isa jaalladhu malee maal nagalcha? Dhiisuu nan danda'a. Garuu hiriira akka malee jaalladhu. Hiriira akka malee isaaf jedhee akka inni guyyaa fiigu kun akka inni miidhamu saayikooloojikaal akka inni miidhamu hin barbaadne. Seenaan namicha beekamaa abbaa qabeenyaa ollaa kootiin otoo ishiin harka qabattee hoteela ija kootiin irra deeman. Isa iyyuu nama tutaalaan kootu sin keessa. Seenaa kooti moo gara? Eeyyee seenaa nuti. Gara irra hubadhuuti ilaali. Nama biraa arguu dandeessa. Tarii nama ishee fakkaatu argitee dogoggoraan yakka keessa akka nuun gashee. Ana bara ana gara. Nam beeka gara. Ati waan hin taane akkanatti himni waan hin taane naaf akka yaadne isheerrattis waan hin taane akka yaadne nan beeka. Garuu kallattii dogoggoraatiin ilaalte jedhee yaadee kana ni malee. Garuu seenaan waan akkana akkamitti waan tokko jettee garaan garaa isaatiin du'a naan jedhu malee anis kan akka keessa saba akka keessa ganaafan halkanii guyyaa waa'ee kan turre mana dhooba waa'ee kan ciisa dhooba awwaala qorraan fadheen garaa akkamitti seenaan akkas gootiin hojjetee jirtati gooteetti na aman na nama tuqaanaan ka ijaa keetiin ilaala gara akkasuma garuu wanta kana dhaqnee ilaalle wanti dhugaan sirrii miti taanaan akka wal amlatti buulan deessa caaltuutti mi kennaatti mi hirnaa kenna akkasi waan guddaa cimisi naa qabu ani narratti jedhin jaallata faa kenna naayek malee Achiran taa'an bara. Bareedu. Si agachuudha. Gaara bahee godhawwee. Aarsaa baay'ee kaffale. Garuu ati quban qabdu bara. Borsaa kee fuudhee as kaa'i. Guarda rossa. Se. Sibis. Anavis. Gariti. Defni. Otogaro kidin. Masih fakat. Asika. Woo!
ati hojii akkasii hojjetteen beektu qoyaan kan isin jedhu. Hojii akkasii hojjetteen beektu. Lakkani tasuma hojii akkasii hojjetteen beeku. Amma hiriyaa koo harmeen isaanii baay'ee dhukkubnaa waan goonu dhabniitu ani hojii akka kanaatti hin galle. Inni illee hin beeku waan akkasii akka ta'e. Ani immoo kunoo qarshii karaa fidu dhabee tan furmaatee karaa kana dhufe. Kun immoo qarshii hedduu nu gaafata naannoo 50,000 gadi gidduu nu gaafata. Faana jiraachuuf otoo hin taane harmee hiriyaa keetii waan dhukkubeef isa yaalchisuu barbaaddeetu na faana ciisuuf ta'e. Eegee waan hin godhu waan dhabeef dhumarratti furmaata dhabee harmeen isaa yoo jala miidhaman immoo sammuutti waan eeguu natiin fakkaatu kanaafidha. Qoy kana isin jedhu qarshii hammam gaafatan? Naannoo 50,000 gadi baata. 50,000 gadi baata? Eeyyee. Maal kanaaf jettee maal waan kanaaf jettee Humna rakkina hin qabu. Kun koo anaaf salphaadha. Harmeen amma uumatti siin gargaaran. Waan akkasii keessa hin galin hiriyaa kee wajjin jaalalaan jira. Ani hamma uumatti siin gargaara. Humna rakkina hin qabu. Adda hin bahin. Hiriyaa kee faana jaalalaan jira. Maqaa kee seenaa. Kanaan keetii yaasi. Kanaaf akkasumaan naaf laatanii jechuudha. Kan fudhattee baankii deemta. Baankiin qarshii 100 sii laata. Maaluma. Bakka Rabbisinii fakkeenya. kun oolmaa. Dhuguma waaqayyo oolmaa keessa siniif adeemsisu dhugaa waaqayyo jechuudha. Rabbi oolmaa keessa siniif adeemsisu dhuguma baay'ee dhuguma waan jedhu qabu dhuguma. Oolmaa keessa waaqayyo siniif adeemsisu dhuguma akka jedhan. Naa bilbilii. Waaqayyo siin gargaara. Tole tole. Asira. Kun argite? Sena. Kenna. Nanti demi. Sena. Sudah kita sekepan. Nanti demi. Amma hunda yu argin ba. Sinjata da nanti nanti jatuh. Anak sih kan ada bahasa doa malah itu nanti nanti jatuh. Eda soada. Kafaltiin jaalala keenya. Oolmaan jaalala keenya. Oolmaan ani siif oole kanadha. Hundaafuu galatoo seenaa. Homaa naan jedhi. Homaa akkati naan jettuu fedhu. Ati bara. Jaalala keenyaaf jechadha. Jaalala keenya oolchuuf jechadha. Kanan kana godhe naan jechuuf deeman. Ammaan booda seenaa kennaan. Gonkumaa waliin beekan. Aku kenna aku. Nanti buin. Udah. Nanti buin. Nanti buin. Amalan kamu di tempat. Amalan kamu di tempat. Mama, anak aku wajib anak aku wajib. Wajib itu susu. Udah. Berarti karena Akka tiyaatu. Akka ta'e guddaa calli sitti dubbatiin isatti harkoofan kee gama dubbii ata kam maal haa ta'uudha kan ati iccitii mana kootii babbaase ana isan hunda danda'ee isan ganna sadi otoo anaaf sii gidduu soo waan idaat kan alaanaa barte qabuuftaa ko ganna sadi lubuu aniifati guyyaa tokko isneerra Na dhaggeeffadhu. meeratti ni Na dhaggeeffadhu. Baay'ee si jaalladha. Caaltu kunis naa caalu jiru. Baay'ee si jaalladha. Garuu sababni ani si faana hin jiraanne sababa guddaa anaaf si gidduu jira. Innis maal jettee yaadde? Haadhoon koo eegoo kootii kan turte harmee koo kubsattee harmee koo yaalchisuudhaaf carraa yeroo qabdu dhiira faana ciistee gaafa qarshii fuudhuu deemtu maallaqa sadii ishee sin gurguraa ishee siree gubbaarratti arge.
sababa kanaatiif waan an baay'ee si jaaladhu yoon si faana jiraadhe atis akkuma ishee duuta jedhee tanan baay'ee yaada ture bar kana malee si jibbee miti. Kanaaf wanta haadha manaa kee irratti raawwachuun barbaadu akkamitti deebitee daa'ima xiqqoo biyyaa koo akka lubbuu koo jaalladhu irratti wanta akkanaa raawwattan. Waan raawwadhe hin qabu. Ishis atis ture akkati yaadduuf akkaataa itti ni bartan miti. Kanaaf gidduutti humtuun uumamni jecha ani ishii kana waan raawwadhe wanta kan qabu wanta kanaaf harmee kee immoo hamma uumaatti nan gargaara. Hiriyaa isheetiin si se'a. Erga hiriyaa ishee taateeti harmee kee si gargaaruudhaaf kunoo qarshii koo dhibba tokko. Guddaa homtuu uumamni naan jechaa jirta. Wanta kan seenaa wanti jedhamaa jiru kun dhugaadha. Dhugaadha kennaa kun. Homtuun uumamni isin gidduutti. Kennaa kun kunuunka. Qarshii dhibba tokko nuuf kenna. Ha ha ha.